आजा आजा. Abbaan kee walitti qabi. Lammata waan akka kanaatti hin deebi'aan jira. Eddee durbi jirtu nattaa. Yoo argite hin baqattaa. Ittuu jedhe. Akka jara babbaatti wal fuuchuu taphannu. Ani boon taphadhu ani isa dhugumaa malee. Daame kottu. Qoy kottu lafa. Gadda immoo si argeera. Sati gabaadhaa galtu. Maal godhaa jirta gaa mucaa wajjiniin? Qadhis harka kee walitti qadhis maal godhaa jirtaan jedhe mucaa wajjin. Waa godhaan jiruuti dhufittaa karaa koo ashuma. Riftaa mataa koo luutee luutee dhufittaa karaa koo ashuma ashuma. Riftaa mataa koo luutee luutee. Gibeen nan ceesisu. Lakkoofseen teenyeef maata beeku. Dhufittaa karaa koo ashuma ashuma. As jirti kaa. Dhuftee as jirti. Asittan argadhe hadhaanis qoraanan dhaqee wajjiniin bunaa. Jaafaru! Jaafaru! Walitti ol naa deebisiyee! Again. Riftaa mataa koo luutee luutee. Aja. Dhufittaa karaa koo. Aja. Oh, Fayyaadha? fayyaadha. Nagaadha? Nagaa. Qoraan funaanaa jirta? Eh, Anis indilee kan koo sii mushurraadhaafan qoraan funaanaafan. Ingaa maal rakkoo qabu? Funaanuu? Eh, funaaniif. Si mushurraadhaaf moo? Mushurraadha. Qaata dhuftee? Reefuman dhufa. Anis baroon dhufe kaa. Silaallee qoraan funaanuuf miti. Eh, Laamee? Teenyee takka jennee funaannu. Miti namatti kaa'ama. Nan haasofna kaa. Teenyee takka taphannee achumaan qoraan funaan. Maal haasofnan namaan haasa'ee hin beeku. Maadara. Hadhamee? Eh? Eh, Hadhan jedhe. eh, eh. Ilaamee. Akka jara babbaati. Sargii kan keenya maaliif dhufuu diddee? Sargii kana babbaa keetii himu. Ababbaan kan koosa isaan fuudhan maaliif dhufuu didde? Dhufeera. Seen argine kaan immoo gaafa san. Warra babbaa keetii bareedduu dhaaga. Wallaahi bareeddi ishee nama guddoo bareeddi isheeti. Aja Eh, akka jara babbaatti wal fuuchuu taphannu. Ani boon taphadhu ani isa dhugumaa malee. Isa dhugumaa immoo gaamma miti kaa. Eh, Ababbaatu natti kaa'uufani malee eh. silaallee san taphanna. Ababbaan immoo natti hori'u kaa. Ilaamee qoy teenyee haasofna. Teenyee haasofnaa yoo namni nutti dhufe hoo? Laaddoo sana teenyee haasofna. Qoraan kan keenya deebinee bu'annaati. Eh? Kottu sodaati. Ilaamee kottu. Qoy kottu laa. Qoy karaan bana. Kottu. Laa na duukaa kottu laa. As teenye. Ababbaan immoo Eh, ababbaan immootu argite warra isaanii erga fuudhanii immoo ganama ganama marqaa nyaataa jiru. Wee, Wallaahi lafuma gahi taa'ee hin sodaatin. Obboleessa koo biraayyuu yeroon ibidda bobeessu gizee fuudhu. Akkuma sana marqaatu nyaatama yeroo baay'ee. Nus gaafa fuune marqaa nyaannaa yeruma Eegaa. ganama marqaa. Ilaamee isa wal fuuchuu qaban. Gosa dhugumaa malee hin ta'u gosa dhugumaa. Isa dhugumaa immoo ammallee an gaa mana hin ijaarranne kaa. Ilaamee godoo isa xabee ijaarrannee ol fuun ammasitti. Nama naasee hin beeku. Haja. Abee. Eengadda immoo si argeera. Sati gabaadhaa galtu. Babbaatu na bira jiru laa akkana na ija isaanii natti babaasnaanan dhiisee deeme yeella'e. Ababbaan keessatti ka'u. Achumaan immoo galgala immoo galee yeroo rafu ilaa akkuma kanatti otuun si ilaaluu bule. Fayyaadhaa? Fayyaa. Ilaame amma mana cabsanneetu maxabanna kaa. Amma moo? Maal ta'ama? Maa qoraanuu? Qoraan immoo booddeen funaannaa. Booddee funaannaa? Ilaa baddeessaa fa'insii fida. Itti naa dabaltamu malee ba'aan guuttanne yoo. An qoraan isa kan kooti amman funaannadhe sittuman sii dabala. Maa? An boran funaanaa fi jara keenya. Jara keessanii bor funaanta? Amma mana qabannutti kan keerran si dhungadha. Hee ijool. Ishii jedhi gaala. Siin kun badiruu kooti moo nama biraa? Hin sodaatin ishii namni tokkos nu argaa hin jiru. Hin sodaatin immoo ababbaanis immootu sila yeellaa jirtaa? Yeellaa silaallee sin Waan akka fuudha. kanaa jammarte jechuudha mucaayyuu ijaan. Silaallee sin fuudha. Mucaan boolii Amma immoo hudduutti ababbaa haqachuun fa'itu beektu fuudhanii jedhu. Lafa isa jiru irratti immoo Eddee durbaa jaallatanii galan. qeexxee dhaabachuu jammartee rabbi jedha. Eh? Hin sodaatini kaa. Ija kooti moo badiruudhuma Nama tokko koo. iyyuu hin sodaatin. Namni tokkos immoo hin jiru laa naannoo kana duwwaadhuma. Namatti tola beektaa. Horii baay'een eegaara malee silaa immoo dheengadda immoo galgala mana keessan dhufnaan maaliif gadi ba'uu diddee ati? Mana keessan dhufeera. Karaa mana keessanii dhufee dhaabbadhee dadhabeen dhiisee deeme. Dhaabbadhee waa tokkoyyuu gadi hin baatu ati. Bishaanii waraaba jettee gizee isaatii galgala yeroo mana barumsaatii baanee jenne maaliif ati bishaanii waraaba jettee dhufuu dhiifte? Maaliif dhufuu dhiifte? Ani immoo yeroo nan ilaa. Intala kottu dhaabadhu. Kottuun jedhe kan eenyuu taate? Eh? Kan eenyuu? Kan baraayyaa. Baaraayyaa kam? Baraayyaa Ablee. Baaraayyaa uleemu. Eh. Maal godhaa jirta gaa mucaa wajjiniin? Qadhis harka kee walitti qadhis maal godhaa jirtaan jedhe mucaa wajjiniin. Waa godhaan jiru naasaarra malee. Maal haasoftaan? Eh? Natti min jedhe yookaan abbaa keetti amma si geessa waan mucaa wajjiniin haasaa jirtu natti himi. Maalan godhan iddeen qoraan mucaarutti isatu naasofne dhiibu. Qoraan iddee kana hama caama. Isatu akka abbaa wal fuuna jedheen naan immoo isa dhugaa malee hin ta'u jedheen dide. Badiruu immoo. Maalan godhee. Baay'ee badiruu isa kootiitu wal fuuna siin jedhe. Ani immoo isa dhugaa malee hin ta'u jedheen dide. Waan biraa hoo maal haasoftaan? Waan biraa wama warra bareedduudhaan naan ee jedhee natti Maaltu maala. bareedduu? Warra abbaa keetii bareedduudhaan na Yoo isin ajaa taate maal gochuuf? Eh? ajaa'imte. Simbirroo kottu abbaa keettan si geesse. Hangeessinaa. Abbaa kee afaan kee walitti qabi abbaa keettan si geesse waan ati mucaa wajjiniin haasofte isaan tuyya alangaa sangaa tokko sirra buuse jenna dhugaa jiru. Isatu naasumna jedhe malee an qoraan hin maca'u dhufeen na ajjeesu abbaan. Maaltu maal mama hin didduu maaltu wajjiniin si geesse? Eh? Badiruu basa kootii tafaanii baafatee wal fuuna siin jedhe. Isa xabbaa wal fuuna jedhe. Inni xabaa inni siin jettan kun maali? Inni xasi xabaa wal fuuchuun. Ijoolleen kun meerre qoraan kee. Kun Kottu qoraan kee walitti qabadhu. Kottu deem. Deem takka tuuti. Walitti qabadhu abbaa keetti geessa. Deem. Qabi walitti qoraan kee. Eessa naqa jedhe Badiruun? Isin argee baqate. Silaan isaa maal gochii adhu? Qoraan hin macaadhe. Kunoo kun kan maal? Kan isaati. Kunmoo Eh. bismaara dubbootti yaasee kana woman taane tolchaa maali maali inni kun? Makiinaadha. Xuruurtuu moo? Eh? Kana bismaara kana eessaa dubboosa kamitti yaasee fide inni akkana godhe waan hin taane kana. Rabbi jira. Afacha. Badiruu karaa kamiin ka'e? Asumaan achi ka'e. Hee Badiruu. Afachaasin guddisii natti agarsiisatti. Xirooftuu waraabettiisi. Yaa Rabbi na ajjeesu natti dhufnaan. Gurbattiin luqqaatuun kun otoo siin eessa jirtuu qalameen gara olii sanaan boqqolloo bilchaata akkamii na Gaazaraadhaan na ajjeesan yoo laniyu. Maalin hojjedha Rabbi jiraati? Nufani kaa? Badir Hoo. kottu. Kottuun jedhe Nan Badir. nufaa'e. Haadha galgala iddeetti galtu beekadhuu fi iddeen harkaa baana. Ilaa Addee fi fiigaas hin jiru. Nan dhufan jedhe. Abba qoyyaa. kottu kottu kottu. Waa tokko hin goone hoo. Kottu, Isiite kottu doonaan qoraanan funaana jedhe yeroo nan dhufu kottu qoraan wajjiniin funaannaa jettee isiitu na qabde. Kottu. Ofii isiitti na fidde hoo. Waa tokko hin jenneen yoo mani siidhaan haasa'e. Boqqolloo eegi jennaan maaltu boqqolloo keessaa si baasee intala maaltu boqqolloo keessaa si baasee Isiitu intala qoraan mataa. isiidhumatuyyuu kottu wajjiniin qoraan funaannaa jettee na waamte ofii isiiti. Achii kaatee immoo soba na himatti. Waa tokko Isii gaafa laan isaattu qoraan akka babbaa wal fuunaa eenyuun ni jedhe badee. Isiitu jedhe. Isiidhumatu afaan isiitiin jedhe. Maal jette? Ababbaan kan kee warra bareedduu fuudhanii atis akka babbaa keetii wal fuuna naan jette. Akka babbaa keetii. Akka wal fuuna naan jette. Isi jettee gaa. Achuma lakki ani isa taphaa malee hin jedheeni. Ani isa hin taphadhu hin jedheen. Wallaahi. Malee qoraan faa hin macaaneeffate gaa. Ani siidhaa yooman qoraan maca'e. Isii bira dhannee gaafannu. Dhannee gaafanna kaa. Isii bira dhannee gaafannu badir. Lakki. Isii bira maal naqu lamuu isii bira naqu. Isii bira dhaqee ati jechuuf isiin jechuu adda baafadhee yoo isii ta'e abbaa sittan qabe keessaa fadhe. Isii bira nan lamuu isii bira naqu. Isii bira naqu lamuu. Nan sodaadhe. Taa'i gad. Taa'i hudduudhaan gad. Lammata waan akka kanaatti hin deebitaa. Lamuutti deebi'u. Ittuu jedhe. Lamuu eddee durbi jirtu dhattee naabattaa. Lamuutti deebi'u. Toban. Toba. Ittuu jedhe. Ittuu. Ittuu jedhe qabee. Lammata waan akka kanaatti hin deebitaa. Afaan kee walitti qabi. Lammata waan akka kanaatti hin deebitaan jedhe. Eddee durbi jirtu nattaa. Yoo argite hin baqattaa. Ittuu jedhe. Najasaa waraabetti. Eessatti ati amalas akka kalaanaa baattu gurbatti iyyuu jaana. Utuu achi teessu kottu kottu waan dandeessi gaara sanaan qalameen gaara sanaan waan isin minaan itti hojjatte rabbi jira. Boqqolloo gaara sanaan boqqolloo hangafa na duraa xabbootee muka nyaattama. Boqqolloo eegaan oolee. Gaara sanaa situ fixe moo qalamee fixe? Qalamee nan eegaa oolee yoomuun boqqolloon si fayyada. Kaigaa kottam kottu deem deem godoo sagaalaa keessa dhaqi taa'e kottu deem takka tuusi. Abaaramtuu waraabe. Yaalaa rabbii jedhaatti boqqolloo akka kanaa boqqolloo abaree algee goggosaa jiru qamaleen gaara sana na jalaa fixee jirti.